قربني بجانا جن أيانا دو أكو يسوع كرستوس سنجدنا كوجم توتا دوت تكينيا بكسينا كبيسة تلو تاجب را أما ألفني بكا ميزان جرامو جنيتي كنجرو إجا أكو مبي كمو مكان يرواد دات تيجدرما بكا كون جرو ميزان جرامو توريدري سينان إني أوف كيساتي كابو دري تفامونا جراميتي كوام مجدن أما بولتينس مجالا شجر جلتي أنا تفاموناتي كان نوتي جرو تشادا درين كون وانتي أدات هاسيسو إدو كانت فردة تفهمنا جيتي شو إدو كانت لين جاء أستي صورة ما أستي صورة سأقول توجين لولا في كوب أجي تشادا تفهمنا أي نوجينا كوال لولا توري مدرنا دبتها توري غافا غارثا جاب جلة توري نموت أرداس أنا رجراني هرتي تفهمنا نموت بايا جوا لرجنا جرا أستي مو بك أددارا كان نفاني جرو جران أي نو كان أسترني سينا كميك أبو كان مو داوتو تكين يا داوتو تشنا سمبا كاجرتاني تي وانكو بي فتن نيا تشا لوغا ونيا نوفانا تولا جنا ولا سين غرسان تا هاي اكم جرتو جني راديبني بغا غيساني غرا كي دفني راديبني بغا غيسان جندا اي ورو جنو ليسي ورفو لحاراسي غريتو اكم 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 غدادو اي اي
Amin tu barat
Egaa waan keessattu waan masiinqoo taphni masiinqoo akka kana garaas nama booressaa seenaa nama yaadachiisaa caalutti immoo gara fuulduraaf xiiqii nama hidhachiisaa kanaaf waan gaarii nu barsiise muuziqaadhaan oledhaa jechuudha ammas mi'aamilee dabalaaf himaa. Daraja Shumii guddaa galateeffannaa sunuma jedhee ergaa guddaadha kan inni nuuf dabarsee guddaa ulfaadu jennaani. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan kun qophee addaa ayyaana du'aa kahuu Yesuus Kiristoos sababeeffachuudhaani. Qaccee hidda latiinsa tufaamunaa waliin jirra. Sulultaa wasarbii keessuma bakka addaa dirree tufaamunaa jedhamuudhaan beekamutti kan nuti argamnu. Hidda latiinsa qacceen tufaamunaa nu cinatti argamu isaan waliin wal barsiisne eessarraa akka isaan dhufanis seenaas nutti himamme eessaa dhufanii beeku turanii gosti kun jiraachuun wal beeka ture kan jedhu mee daawwattoota keenyaa wajjiniin wal barsiisna. Duraan bakka masaraa yookaan bakka qe'ee hortee tufaamunaa turreeti kan as dhufne gara manaatti waan ta'eef achitti maatii ilmaan ja'an tufaamunaa kaasneerra gara isaanitti faffaca'anis kaasneerra waan tureef kanneen faffacaatii kana keessaa horteen kun fageenya hedduurraati kan qaxxaamurri dhufan kiiloomeetira 500-600 ol kan deemanii maatiitti qe'ee abaabilee ofitti kan deebi'antti jiru eessarraa dhuftanii eenyu fayidhaa eenyu tufaamunaati kan eenyuuti warra eenyuuti isa jedhu nu himtu jechuudha. Keessumaa tufaamunaa ijoollee ijaa akka qabuudha kan kaasne turre warri kun hidda latiinsaas eenyu keessaa akka ta'e nuuf qoodu jechuudha. Maqaan kiyya sinaaquu tulluuti. Tulluu daadhii. Daadhii tufaamunaa. Maatii tufaamunaa kanaa jiniin irraa wal arga keessanii fi maal sinitti dhagaame? Dasna jedhe baay'iseeti. Ani bachoo hin dhufe biyya tufaamunaati. Bachos biyya tufaamunaa jedhama? Maaramii tufaamunaa jedhama bachoo biyya tufaamunaati hin dhufe. Isin ammoo eessaati kan dhuftanii hortee tufaamunaa keessaa gosa kan kamiiti yookaan qaccee kamirraa dhuftanii fageenya kamirraati kan dhuftanii nu ibsaa maqaa keessan fageenya irraa dhuftanii. Duraan dursee baga ayyaana faasigaa kanaan nu ga'een jedha. Beeksisa keenya hundaanuu baga waan nu ga'e achirraan uummata Oromoo hundaanuu baga ga'e uummata Itoophiyaa maraanuu baga ga'een jedha. Achirraan bakkeen dhaloota kiyyaa duraan fiichee tufaamunaati amma aanaa tufaamunaa jedhama. Achittan dhaladhee kanan jiraadhu immoo burraayyuu. Aanaan jiraadhu bakkeen jireenya kiyyaa burraayyuu. Kanan dhaladhe immoo ilma tufaamunaa tokko kan ta'e keechaa reebarra qaccee reebatirra qaccee reebaa tufaamunaatirra. Maqaan kiyyaa lammii asfaaw zallaqee reebaa tufaa tufaamunaa munaa jiru kan jedhamu jechaadha. Daawwattoota egaa amma ammoo hortee tufaamunaa maatiiwwan bibittinnaa'ee walitti dhufee as jiru keessaa tokko baay'ee
ijollum ma kan qabo kan the youngest kan jennu dalota qobet jechu kan dandeenyu to asjira fageenya kamira dufe me kananuf qodi dawatota kenyaf makake gutu hamma horte tufamunati ani makanko lama gitacho maskale hage tufamunan jedama kanin dufe asuma olla magala kana kantate magala burayu iddo adda gendabat badiya bataro jedamtutti dalla de gudda de chinu fechu e jolle tufamuna kesa hidelatins ageti jechuda maga ayana waga tinna kisenini ani kanu fe godina kelmo laka ana am billo ganda shabalta kala مكاكي سنغوتوني مامي مكانكو متلون الشبر ايانو تفا مناجر واا ايغا ايديلاتيسا تفا منا كيلومتر ابجا اولرا كنيسان نوفاني بغامنجي اني كانكونت مينراي انا ابانيا مندس ميدرما هات مندي مانتي داري داري bagatti ni singey amin bagolini tinuge me sararuf tani makagutuf nu imame ti ani asjalo siyu hunde garado dali tufan jedama kanu fe godina asira ana ngolo abe gandab ko ji murti tinalade godina si e amma kanjiratnu magala sallada me ega qacenne yokan hiddi latisa tufamuna waye tufamuna durani notice muzika dani yero walli famu fi tulama kan gaggeesa turanne motin bekaman kuni akasumamo sirna hama ittidufe qolachutin didutin kan bekamani turani gotumma sani kana bekamu ture akamitini yafattani biragesa nakamti wal argitani gava jal qaba waye ababile kesani argitan maltu sinit dagame me na yadachisa jal qaba ni daum marakase kakayuk yaga fachan tureyu firajiru wal nubarsisa kan jeddu yonga faddo amma hiyuma kana firas inversisun dandadu bargamo amne wanta to ko amne nurafuda tame gafa inni devi esibarsisa nan jedani devi na devi haga kana acuchani tige firafu wal barsisu kan de mufille yero safatanitti baaye kana acuchama mesirni acuca kan turefi kani samu isani mi detawu ni wadero matti amma kana gete amma ala technology kana no tawu technology ratti yo beksisu khabe be tufamuna abe be tufa araddo khajedu yo beksisu sanirran gafi egale gafi kana ratte ge egale namni tokko bilbila na kenneti worre tufamuna ti bilbila kana dubisai dre tufamuna kan jedu hotel hinjira rasululta kan jenu anan kenna egge gani bilbila sanin bilbile bilbile otawun ayyalachi bayyana urdofan argadde sanin ergat gine ol barbadu egalde oli bilbilu egalde boda yof ne jenu isan itti demani firri dirre tufamuna kuni hotel kuno beksisamu wallagaralle ufe kunille ufe to gafate wolitti qabamani foundationi tufamuna ajaru jedani itti demamatu sanadura sina ma tufamuna kuma manamum sanjede weluran beina namundum tu isinimo idilatin sake sani acha kantani akamitu batani sanyiki ya wal nabarsi sijetani akakli abable ki sana baki sanga facha turtan e kaga facha turre jalka ba esay fanen jedan amma akakayum ki asturaniti baratur bata mi saddet tani gara godin arsi tufan acci jiratani horten acci mogojiru manis asjirata turani asi debi ani kana wante efi kana nubarsi sa kan je duga fi kana ra kan ga fa dergasi acitti ini bamtani ko ummantani jirtu gara jolle jinu matin baajen acci wan jiru forte wan jiru fi gara kana ko fanjani ti jolle isani abodin kenya sumani kiya gara suratani jecha sila tufamuna nama kamita usabetu turtan sina sabetu qoratani sena sani kan ga fanne no jiru ni tufamuna ni go ta gudda kan tede fardi abatan kama ka kabu sangani sani kama ga kabu sanga furdate demu daddabe kan akolete o kola jidani kan no jidani fardi sani ba ye gudda sirrit go ta ka kabu giticho jidani kamogga sani fi maka ka kabu akaka yun ki ya wonno jedu farda machal jedu kaba abba machal ye be makan nanu te wamanu abba machal
abban ilmi dura an haat an kanno to abaru abba abaru kan jennu isa farda isam be kamani kan jennun abba ma chal janani waama kuni oromo ninni guddan tin be kame fandran kan be kam kan tin lolu wa hunda kan tin deme kan tin injifatu isa ke isa mo tufa munan farda saniti kan be kaman gota kan be kan dirre sadi balla kan tede finfinne ke isa kan jiru finfinne ke isa tan jiru gullulen kan ni qabe markaton qabe fiyansan walakkan qabe qacane darbet wa hunda kan jiru ka tufa munata uza undi sa kan be kam kana nante evi kana ka gafan asita ani achita ani qora to argite delatin sasani seina ani qabu achita ani qora cha sura namile ala ani sune baayeda tufa munaye daadi tufa ama chota saati wanta tokko kenneti fi biyi lafti dawo duwa da baccho lafa naman qabu fuudani achi galchani wanta tokko kennani fi muloda fuudani to direeda fuudani muloda achi ngalan achi torani ti zari sani baayeda amma duran durse worra kana qopese galatani sani qaba yaa maatirra akuma gaggaafannu bitinnoofni akka jirru nutti mani ture tufaa munaa lafa xinnoo tanaa muti biyya xinnoo tanaa muti biyya guddaa bulchaa akka jiru in dhagaamaa in beekamaa nutti mamaa tufaa munaa asii amma jidda ga'utti asii amma salaalee ga'utti asiin gullallee qabatee asiin hoolota asiin amma muloo qarree ga'utti dabreen dhawuma ama bacho ga'utti biyya tufaa munaa finfinnee biyya tufaa munaa handhuura oromoo hundumaa jedhanii sirbanii. Gosa sirban dire sirbitun. Sirbitun dire gosa sirbitun. Sirbi kuni maalif sirbama inni warra keenya gaafa nama. Salaalee hin lallabdi yaa biyya tufaa munaa fiichee naguma. Duratti sin tufadhee amma guddattee hoodhu saa munaa jedhanii sirbaniif salaalirraa. Salaalirraa sirbaniif. Asiin immoo karaa Finfinnee kana keecha tufaa munaatii fi tufaa araddoo kan jedhamu daarii qabu. Yookaan immoo bakkee qabu bakkeetti wal ga'an yookaan immoo bakkeetti addaan ba'an dinbariin isaanii bakkeetti addaan ba'u innaa tikseen isaatii fi oolmaa wariisaa bakkeetti wal ga'u ga'a sirbitu dhugaa beektu himimee yaa burqaa laga qabbanaa antufaa manni gamas antufaa munaa biyyi gamanaa jedhanii wal lolan hoo wal lolanis hoo wal araaramanis. Laga qabbannaa turatti wal ga'an achi as hantufaa munaati sanii achi hantufaa araddooti laga qabbannaa finfinnee jiru jechaadha. Sila kanaa kana hundumaa maaliif dhabne sirbituunis sirbiti tufaa munaan hin ka'a jennee hoggaa kaanu egaa sirna dhufe san keessa sirri suni nama bittinneechee lafa irraa fudhatanii isa akka godhanii seena yaa gaafatu. Maatii sagantaa kana nuu qopheesse abbaa hoteela Dirree Tufaa Munaa. Obbo Rattaa Dinquu fi akkasumas haadha manaa isaanii kan taate obboleettii keenya Aadde Ayyalech guddaa galateeffachuun barbaadaa jechuudha. Kanatti aansee dhaabbata yookaan miidiyaa ETV kana uummanni aadaan safuun duudhaansaa awwaalame barbaadee. Akkami qaama kamirraa walaba ta'een ilaalcha bilisa ta'een dhufee maatii kana dubbisee hawaasni kun yookaan immoo maatiin kun maal keessa jiraa rakkoonsaa maali jedhee kan nu haasofsiiseef guddaa galateeffachuu barbaada ulfaadha. Egaa kanatti aansuudhaan haalli hortee yookaan qaccee maatii tufaa munaa keessaa warreen. Amma har'aatti yookaan amma yoonaatti waliin haasa'aa turree ayyaana waliin kabajaa turree kana faana kana dura bifa kamiin wal barra jedhee yaadeen beeku. Sababni isaa gosoota akkana fagaatan lafa akka Arsiifaa lafa akka Wallaggaafaa irraa fira qabna jedhee yaadeen beeku. Irra darbee firooma miti gosaanillee wal tuqna warriin jedhu achi jiraatu jedhee yaadu. Rabbi immoo sana hunda. Waliin barbaadee guyyaa ayyaanaa guyyaa seena qabeessaa kanaan kan nuge
kala ni safata u ega dugumati mirina ni kabu mira addati gafan sinjedu gafan durse mahati kana wolbaru fi gosa kana wolitrufu kanne kessa juru mira shakiyo kan mira wan bratin guta metore harammo namota akka gosatille gosan kabu jede flale gosa kenyata e gosa dabesana gafan argadu gemmuchu dacha dacha tunati dagamaju ميرا جمع شودة شادة شادة ترى جامه خنا فكر. مكانه كايوكوتي أيانو جدام أيانو يرو هجدامو يوماله بيجي سنتي أيانو راني وامم. أباجاوي جراني وام. أباجاوي جراني وام. جاوي نمو فرد ساتي جرام. نن جيماله أنا بيو خنا خنا نتيمو أكوكوتي. هرمي أبي كوتي تو نتيم. Kanu mana itu menjeru, nanggut dete akong kenyas. Ini mani jollehoran ni. Gafah jollehoran nu jolleh umtunu kesabat. Kuni gafin je gafah tujal kaban. Esa nui, nui orang muda mau amaran anjerena gafah tak. Orang muda usah amaran tu usah ni jumbekan. Malikin nu asrara fagora sa. Laki nu orang muda anjeren. Sebab orang muda kesa mau enju jeram na anjeren. Orang muda kesa mati tu fa munati. Akakayung kesa na iano tu fa ti tu fa kam munati jeren itu. Isa bodi esa rezan shawat adua kasak kasiti. Garasulultati shawan kun kan saniti jadi aminu tasa amagaru anim beku injere. Karena bodi mucani seni nagafat tukuni barresite Facebooki anu posti bodi. Barbace. Kan amu posti bodi entenye nu. Katu matenye jero silkin dawalami. Insaf damu ugumai ani gafatan. Gafanan ugumai cuman silki katitamu dawale nami cii. Walagare wali ujinaas ofne wal belam asrraati namchi chini de silki kana dawal walargitu amma ka silki walagare wal belamne muchani sa sufti gaabal uftu kan tabar baachir ufti namchi abde ala am biyanjiran walagan injiran eye sabo de muchani ufti namchi tabar baachir ufti namchi inarganne adaf tourism inatte adaf tourism ni momal jedani me hotel to ko mak asana kan hojeta me jira me acci de gaafad do jiran hotel kana ga Asgawa duftu, enyunargati ayele chordu fakanargati. Isa bode siyo juwal barter, gase juwal barte bode gara kinyati debitne, gara kanani siyo juwal wala garrecha. Kana wala gamen wai tufam na jera kana tufema kamun koi, gara kanararen. Afan nufu mo seni si, nusimate. Nusimate tu madi wala tide debinu, mayomal gone maatinku wala rgudanda a. Jenne siyo jinka hamari annu, Gafir makanya sah foundation ni akan amnu Marianne. Sabo dia nak bising Marianne bulan angkos nampu polis angkut angkos jira kanses matin jero. Sana uji Marianne foundation ni kena umat kena boleh tik amne foundation ni kena boleh kudan de. Harra lisensi arganne lekam tik abanne. Oh leh uji bal ayu cura abanne. Bekam tik buat apa? Aman mandi kul tidak balam bekam bisa calu mustajra. Si ulfate kena anofikoti ulfeni. Markato kesa demi mana dari kesa demi nama gagat dia. Mana uguatirna demi berbaca cun. Dua kanam mumbik. Waka di taman dura. Ira di mana dari demi orang dari ugu lewat mas mari siapa siapa ugu lewat gagat dia. Eh yang gagat jauh kau mau gowan demi gagat. Nama nanti muncul kalau. Kau tu baru umur ratus macam tika nani ni. Karena beres kau dan dia. Anak mak bapak anak mak nargat dia. Anuam ber ani firman yuk abai dia. Wagenas abai dia tak kaya dia sendiri. Har ragu, wanin lam fa wan rehu wanin al mencangkat. Malam itu jolleng kau si, frarkat, mungkin nargat. Waktu itu baik. Esuman kau, urbin kau, abang kau sering kau. Kau nama kesi ada lagi? Kurun juga, di sana sebenarnya tu rasa ngaji sakti. Minta ya rosan ngaji serangan. Eh iya, karena kan dia akan mau, maka yuk kita lihat tahu. Sama muda kita lihat tuh. Hari kami, hari nung kerja dia. Anum negan, mau berapa berapa. Hari ini mila kami kita lihat bagaimana bagi. Nampi nama membeli nama berapa yang nampi nama kita. Karena para nak belajar. Eh,
Ega kabajam tu thada wajtu tekinya, handa wajtu ajustan pun kopi dua kau isus kustos sama. Bi fakurani hitelah insa tu fahamuna walik kisah sama minit juru. Aku madaga ajustan. Betul dia un kilometer di baja, onira kanisan nufani. Ega hiteki yang beku, zari ki yang beku, enyo katani benu, fafajani tu rejalan. Sana derbeti seti hatu cabut dia oromon rage. Hanagar si sudah kuni, haragar wajah fagada tu, mati kun firri akasiti walargejra. Siapa kau? Ega baris di dabarin anak magesi jadi orang moni garu baris debi baris binti naos aku maju baris politik abang musi jirai cah baris politik abang mujra aski seti mama yura debi ni kan dua cubar bandu in maaf fajar pun harasi baka dua rajra manager inyang kamu baka tu kubat ejung kamu lefa bala dace bala lagi haras mu harka dua lefa Isosho kamu harga dua harga nama lala jerawan tips kami ni mungkin lala tunjuk tuju akar tuju tu jenna sains kami semua kena kena dapat cakap jerani kena perlu tuju kamu kawan jenna tulam ni jolie sedi kamu dachi baco jil baco gadi hore dachi bahasawat hore jil le bahasawat hore dachi hanggaf tulah hanura ratafi dachi si jolie sedi kamu galan obo sod Janggalan turban obo sering sudu. Amma gusti sulul tajuru, makan si turani sululan urwaqati. Orang itu kita itu nunjuk cirin je cut. Janggalan itu turban obo ti. Almost hiddi latin sa tufamuna turban obo kesa gosa gulleliti. Karena rat tuanin hayu tu orang muthil le cara karena nak ikhacisu gullele bulcature dan thula ma bulcature tufamuna. Sera afur ser negara kita seti, sera afur taman milotin alu tak Kristus sing dura gadaan harum fami, sera afur taman faanotin jarak udah jaffa madu alabi tu tumam, sera sanam moodami, gosafil le angka fami ti, go tumma bekumsa dan detik abun moodami cuda tu famuna, arit afingorani antit afgorani eda, oromon ni kuni bakat tibak atan abani, oromotat tibak atani. Bakkajiran igaru, hal akanan barbadamani argamun, umurin serne gada mayat mata saatin. Teknologi wajinin dim. Akata kanan walar gusani bayan tigam mada ganah jenna ganah rajim mulatam. Horten tu famuna akka, ame aga Amerika, Europe aga jaya akkajiran da, ega nuda watajuru jenne tiyana, walit sasawamani uji wangkanati akka hujetan. Amna fi. Jabatu kamu mati ini, bagi sun aku mati jete. Tuluta jabra gafa olbati. Akana asiga dilatu. Drena mati tolu. Sulta kana sabata kana hingga salaliti. Kana siapa cie argitu. Baka hawata gudara rata ojatamu kabajenna. Rada ibni amayu. Abilin kana siapa lalatu. Komisinin turizmi Oromia. Oromia andara angga handara tibeksi sajuru. Asfunyan jalati mod iseta ajra. Kana siapa kabakabaci subarbana. Timin okan garin. Visit Oromia hoji ajaib. Wagota murasa kaysa tujjata jirani kana isaan yaada ci subarbanna qeen tufamuna kabajesaati debiu qaba daawatamu qaba seena faranjin ala europa ra america ra asia ra dufe ilale baru qaba gotuma nama kenya kana beku qaba jechada kandinas lala majira kan frasa lalamu agar sisa jechu barbanna adaf tourism inoromias funduratis iddot yefanno gudda barbadu iddo miti qama biratif magala tanaf Anak kanaf iddo galih gudah teh ecar iddo kuni, yata uti kanandur akatu manamni sena syarafaturin, sena nama tik esa agumadiman, wani himmalle karantanin, sena balle surat wajji ojatame tu wan kana hagana turcise, fundurat tigaru wajji gudah iddo sanita kujat cukam nur ecuda, nusikani akak ama mu thumma titiste kasu barbadu. Meo borata isin ega bua malak a bua dal dalar gecuf kan hotel kan foundationi akatasa bak politik abama horte tu famuna taeti kan argenne foundationi tu famunas asit takundauf sababata era bua isakam tu cale kan malak amo kan mati tinsa sabdan tu cale ane ending kuti dingkun waje chati waje chana dubiti dubena wadeti wadena jilot akakayu tu famuna techu jilot ratolga leftikun lafa faradun Tufahamuna irratit amtu. Faradu tufahamuna irratit ame asi bayanit mililikin ulmurmu, asi gerisu, asi bau.
jedhani manguddoon kaase kanarratti kanaan ta'uu qaba jedhee an dursa yaada kenne kabbadee godaanati namsi isaanii amaaru oduu yaanan hin dabru isarraan ka'ee maqaan kun maxxanfamee maqaan kun maatiin akka ol argamu godha maqaan kun maqaa tufaamunaatiin hoteela tufaamunaatiin ta'uun maatii tufaamunaa akkuma argitan biyyaa biyyaa walitti yaama arsiidhaa hin dhufee akkuma argitan wallaggarraa hin dhufanii deebi'ee bachurraa irree dhufan kanuma argitanii yaada kennaa jiru kanaafu maqaa kanaan godhuu kiyya maatiin walitti qabeen maatii walitti qabuudhaan bu'aarra maatii tufaamunaa walitti qabamanii argamanii qayee kanatti isaan ayyaana waggaa kana asitti dabarfachuu isaaniitti baay'ee itti gammada. Oromoo kan jiru kan edda isaa dachee isaarraa buqqa'e kuni bakka tokkotti dhufee kuuwwanis taa'ee mana barumsa gaariitti akka baratanii akka taasisuu akka danda'amuu fi mootummaanis itti yaadee dachee tufaamunaa kanarratti Finfinnee keessatti iddoon manni jireenyaa kennamee fi mana jireenyaa isaanii ijaarratanii maatii isaanii Finfinnee keessatti akka baratanii fi akka taasisanii deeggarsa akka nu godhanni mootummaafis dhaamsan dabarsaa. Qabatamaatti qorannee waliyyaafannee ragaawwan garaagaraa qabnu qindeessinee dookumenti goonee teessisnee dhaloonni kun akka barbaadu gochuudha. Sana keessa maxxansa garaagaraa qopheessuu. Maxxansa garaagaraa gaafa jennu kitaaballee haa ta'u wantoota adda addaa qopheessine karaa sanaan waan dhugaarratti hundaa'e goone dhaloota kana itti fufsiisu. Sanarra kan darbe immoo akka mootummaatti mootummaan uummata kanaaf odeeffannoo gahaa ta'e hin qabanii hawaasni giddugaleessaa kun keessattuu Oromoonni maatiin tufaamunaa kun giddugala kana kan jiraatan. Giddugala keessa jiraachuun keenya akka Oromoota naannoo biraa yookaan godina biraatirra miidhamaa nu taasiseera. Miidhamaan kan nuti taanis qabeenya irratti, diinagdee irratti, siyaasa irratti wantoota baay'eedhaan harkifanneerra. Isarratti mootummaan illee xiyyeeffannoo kennee hawaasa kana barbaade kakaasee osoo egeree keenyaaf waa nu mijeessee jedheen abdii qaba jechuudha. Inni egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa seenaa tufaamunaa muuziqaadhaan seenaa kitaaba katabameen wantoota kana kanaan hordofaa turre har'a gara qe'eetti gara qabatamaatti gara qaamaan arguutti dhufnee hortee isaa argine as hoteela dirree tufaamunaatti uummata maatii deebi'ee fageenya kiiloomeetira hedduurra deebi'ee wal ga'ee argineerra waan gammachiisaa kana ayyaana kanatti isin dhiyeessineerra yeroo gaarii akka nu waliin dabarsitan abdii guddaa qabna. Egaa namumsa miraa gammachuu miraa gaddaa wal makaadha gaddaa wal makaa gaafa isin jedhu hiddilatiinsaa kun faffaca'ee wal dhufee gaafa wal argu haala keessa ture gaafa ibsatu miira gammachuus miira gaddaas qaba gaddi sun garuu gadda gammachuu of keessaa qabuudha dhugaa dubbachuuf imimmaan hanga buusanii wal argee isaanii kanatti tokkummaa isaanii kanatti gammadaniitu jiru haa ta'u malee ammas akkan faffacaaniif xiyyeeffannaa kenname hiddilatiinsa tufaamunaa ammayyuu bakka tokkotti walitti dhufanii walitti sassaabamuudhaani. Kan faffacaanii turan sun dachee isaan irratti deebi'uu qabu dhaamsa qophii keenyaati. Warra seenaa gaafatu warra seenaa iyyaafatu warra gosa deebisu nu haa taasisu jenna qophiin keenya kana fakkaata ture maatii kana nu qopheessee galatoonfachaa bakka jirtanitti ayyaana gaarii ayyaana milkeessiniif haa ta'u. Emo le ha jamu ya.
Ese cabeza, ese cabeza, ese cabeza.